Qofa wanni isaan siin jedhan daa'ima tantee fi wanni harka kan kee irra si geessina, abditti illee dubbatini, daa'ima tantee fudhadhu yookaan asii deemi siin jedhan. Kisima qofa nurraa dhaabii siin jedhan. Hin barbaadu, daa'ima tantee haa fudhatanii. Hin dhageettaa, Oromoon beektaa caaltu anaasitu wal lola dhugaa dubbachuu irra. Amma booda gara laafummaan duraanii sun si Hin jiru kanaas. Na dhageeffadhu. Amma dhagaa ta'eera. Dhageeffadhu, dhagaa taanaan alhamdulillah. Anummaa anuma barbaadu sana. Maaliifi diinota kan kee, diinota jallattuu akkanaa kana dhagaa yoo taate malee Isaaniif afaan nagaan ta'u. Dhagaa taanaan isaan si nyaataniituma akka biraa nu afeeraa jechuu malee uummata kana hin beekan. Hajjii yoo taate hin beekta jallataa. Jallataa haga ammaa warra ofiiyyuu si iyyuu si hin barsiisne. Namittii sangitti moo bada jara namaalee hattuu tana ta fuudhe taanillee guyyaa tokko warra isa hin barsiisne. Ani amma samaana kan isin barsiise inni akka dhadhani garuu nan dide. Akkuma inni dura dide ani illee dide. Alhamdulillah, amma dhageeffadhu, ani akka ati diddullee dhima quba qaba. Wanni an dhufeefillee irra guddaa hadha ammoo namumatu dhaqinaan jedhee telefoonaan na cinqanii jennaan dhaqe. Namillee dhaqinaan jedhe, hajjiin illee nan dhufe, miila kiyya kana jala na jige. Nama tokkotti hin dubbatin, dubbiin tun icciitiiti. Inni dubbate. Miila kiyya kana jigee, abdii rabbumaan si qabe jedheeti qabattoo naaf obbaafate. Irra tarkaanfadhuu kunoo yoo namummaa walii qabaanne kunoo jedheeti irra tarkaanfadhu jedhee qabattoo naaf obbaafate. Qabattoo irra tarkaanfadhu maal aboo? Ani maal Qabattoo qooyee mee dhaggeeffadhu, maal aboo inni qabattoo naaf obbaafattu? Sinoo maal? Caaltuu akkanarraa qabduuf akka mana hidhaa sanii, waa'ee mana hidhaa sanii waan isin barbaaddan daa'imallee taanaan fuudhee si kennaa naan jedhe beekta. Fuudhee si kennaa natti hin kennin jedhe, madaama ana dhalee. Ana dhalee natti hin kennin, si kennaa dhahoo barbaannaan hadha si kennaa naan jedhe, natti hin kennin jedhe. Maal argaree ija isaarraa akka jaartiin isaa jallattuun sun akka ergate naa galee jira. Akka muddamanii jiran argee jira. Yoo haadan qabaanne ni bitaa birrii tiyyaa. Haa of Isin of ajjeesu. Haa of ajjeesanii yoo haadan qabaanne. Kanaan alatti karaa jaarsummaatiin namni tokko si dhufee jennaan ani yoo danda'e maa akkama ofirraa ari'e beektaa sistema. Inni qabattuu naaf baasee naan bakka mee dhaqee anillee hin ergine, caaltuu qubaa yoo waliin qabuuti waan isin itti jirtu illee quban qabu, miskiintittii san xayyib hajjiin akkana jedhee jira. Hiqadhaa san irraa dhaabii jedha jedheeni sobee ofirraa ari'e sobeeti. Si galame malee osoo tanan boorraani hidhaa kana atuu dhiiftee jennaan atillee isaa waliin. Ani otoo ati qofa abbaan koo dhufanii dhiisinaan jedhanii dhiisuu siin jedhe maamti. Otuma du'ee iyyuu hin dhiisu. Kalaas alhamdulillah, bakka waliyyuu galle bara. Anillee jedhee bara. Anamma akkana sitti himaa jira. Hidhaa hajjii fi jaartii hajjii qilee seensisuu kana haga daa'ima tan ta'e haga nu kadhanne kana Amma hoodhaa kadhatanii miila nu dhungatan. Dhageeffadhu ka hooduu hoodhu rabbi jedhi, amma osoo inni naan jedhe irraa fuudhe. Osoo na kadhatee miilatti hoo daa'ima hajjii jedheeti, hajjimmaan kun daa'ima ofii kana fidee hoodhu kunooti jedhe. Amala isaa anatu beeka. Amma yoo fedhe akka na bira dhufe san illee ammaa galee isitti gacciqa. Takka jedhe inni tole naan jedhee jira, akkana kana daa'ima fuunee abdii kenninaa naga baanee jirra, alhamdulillah, atillee bakka gammattee boruu jedhaan isiidhaan. Kanaafuu ati daa'ima fuudhee yoo inni si kenne irraa fuudhi. Hadaraa amma si kenne. Amma yoo dhufee amma kana daa'ima fuudheera kuma hoodhu daa'ima tante hoo caaltu yoo isin jedhe irraa fuudhi. Dura kadhadheen dadhabe gara manaatti Maal finnaan. jettaa malee naana too gaaf duraaniin si kadhadhuun diddee daa'ima amma kalaas abdima kenne jedhe. Nattaa kennu. Anillee ammoo irraa fuudhu. Daa'ima tana qabatee akka nama hoolaa foon hoolaa hatee gabaa keessa zoorsisanii akkas yoo hajjiin zoorsin ana abbaan kiyya nan dhaaji. Atummaan ammoo naa jabaadhu. Ani waan ati naan jettan godhan. Annaa jabaa an dhugaa dubbachuudhaan naan jedhee jira poolisichi. Asin durallee waan dogongora nu dalanne hunda isaanitti meecha nama eessanii kan biraa dhiyeessuun dogongora. Mootummaan nagaan gadhiisa. Abbaan duuba jiru hundi gadhiisa. Yoo isin jalaa hafuu dhabaattan hundee jalaa hafuu hin jira. Wannan daa'ima immoo guddoo sin itti murteessa jechaadha. Kanaaf osoo itti murteessi inni waajjira poolisaa sanittuu ammaa daa'ima qabatee bita. Kadhatee! Ani abbaan kiyya yoo inni wannaan kan inni jira. Anan dhallee waajjira poolisaa san dhaqee jira. Dhaqee waan godhu godhee jira. Gubbuulee nyaachisee jira. Akka itti murtaa'u qalbiin hin jiru amma booda akka itti murtaa'u. Mushidhamee torbe ba'u itti murtaa'u. Sanii mitennaan dhaabatanii miila lamaan fayyada. Isiin illee miilaan mata'aan harkaan lafa qabattee mata'aan hojjettee miilaan dhaabattee badii akkasii uummata afotti dhiifama nu gaafatanii yoo daa'ima kana as kaayaniitu balleessee hoo yoo jiran. Isa amma booda lamatti deebi'u. Dhagaye dhaabadhu ta'uu miti yoo akkasii nu daa'ima kennan bakka seeraatti akkas ta'aniiti muddamanii moo kennan haali garuu manatti yoo nu fidan mana daa'ima kan kee ana amala hajjii ni beekan hajjii jechuun Yaa kimaala sirra taa'aa miti nama qoofatu bakka mara taa'e qofa. As taa'ee. Ha qoofatu bakka mara taa'aa sin jedhee bara. Lafa teessaaree. Lafa taa'a. Caaltu. Namicha suudii dhaqee jedha. Shurxaan suudii kun nama qabdii. Shurxaan suudii qabdeeti paaspoortii as garsiisii jennaani. Bitaaqaa kan kee yookaan mattaawaqaa kan kee waraqaa eenyummaa kan kee agarsiisii jennaan akkanatti jedhe. Hoodhuu jedheen akkana agarsiise. Maal jechuudha? Alaa itti agarsiise akkanatti. Gara nama homaa irra hin jirre kanatti agarsiise. Laa garasii miti akkana agarsiise gara as gara galchiitii agarsiise naan yaa shurxaa yaa poolisii sii taanaan akkanatti sii ta'uudha waan arma waan barbaadde hojjedhu jedheen jira. Sun mammaa. Maal jechuu gatirati? Wanni jechuu barbaade. Waan dhiyeenya kanatti jirtu guutuu dhagaa jira. As dhufuullee sababa sheexanoota tanaa namoonni illee gara nan dhufinnaan jedhanii mana ofii irraa dhiyeessee akka jiru hin beektan illee jechaadha. Maaliif yookaan nan dhufaa jedhan bukuurillee haa ta'u bishaan illee haa ta'u waan garaagaraatiin waan akka godhuu danda'anii ammaayyuu simaaf jechi dhibba ofi qara'ee as dhufe. Si garaani an jaartiin hajjiillee mana kana akka argitu hin barbaadu magartuun illee akka mana kanatti na argitu hin barbaadu. Maaliif ofii dhiifuu hidhaa turtee haga hidhaa turtee hidhaa kanaa baate. Wanni isin YouTube ofii irratti haasa'aa jirtu sun naa galateeffamaa jiru jechuudha. Nama nagaa taatee deebiteerti jechuudha. Waan akkas taateef rabbi isiitu beeka. Kanaafuu isiillee baay'ee sodaadhee jira. Amma wanni si gorsuu dhufu. Waan ati itti jirtu quba qabu. Caaltuu ibiddi asiin dura waggaa meeqaaf si qabsiifame sirraa dhaamne. Yeroo takka sirraa dhaamaa yeroo takka si qabsiisan. Yeroo takka sirraa dhaamsaa yeroo takka si qabsiisan. Yoo waa sirraa barbaadan sirraa dhaamsan. Yoo waan sirraa barbaadan sana argatan si qabsiisan. Sababni hoo si'ii gowwitti argatan kaa. Si'ii gowwitti sa'a si argatan kaa. Loon dhaqaniitu waan yeroo barbaadanillee yeroo tapshaa'e si elmachoodhaaf mallaqa sirraa elmachoodhaaf si elmachoodhaaf ibidda sirraa dhaamsa. Yeroo fedhe hoo ibidda si qabsiisa. Amma caaltu yeroo abdii si erge jinni si erge maali si erge isaan siin jedhan kan ofirraa dhaabe abbaan fedhe si haa ergu anillee yoo si erge abdiin na erge hin jettu hin beekan kanaafuyyuu muddamanii akkana ta'aa jira. Jaartiin hajjii haadha ofii godhuu malee wata akka itti nama. Na dhageeffadhu hajjiin haadha ofii godhuu malee wata akka hajjii jedhe sangaan haadha ofii godhuu malee wata akka itti namni sangaadha malee hajjii miti. Haadha ofii godhuu malee wanni itti wannaa taateen jirtu. Nutu badii qaba sanillee. Asiin dura mucattii tanaa deemnu of kassasne guyyaa tokko of barataa jennee irraa lashenne itti wannaa godhatee akka araada quuftee nurra burraa qoygan jechaadha. Amma immoo dubbii hidhaan tun itti jabaachisuu malee. Feetu hiriyooni tantee dhuftee caaltuu mee hajjiin kun miskiina dhiisi. La otuma abbaan barbaade atiif abbaan koo yoo ta'u hin jedhamu amma dhiisu isaan miilli jalatti na kufanii waan kan ta'aa jiru mana keessatti otoo argite ani cinqaa jiru iyyuu ani dhuma isaan ni cinqamaa jira. Maaliif ishiin kophaa akkasiin sii ta'a jettee inni kophaa akkasiin sii ta'a jedhaa takka misaan alatti si affeera jedhaa. Waan isaan siin jedhan takka takkaan beekan caaltu. Tokkoffaa wanni isaan siin jedhan daa'ima tantee fuunee harka kan keerra si geessina abditti illee dubbatini daa'ima tantee fudhadhu yookaan asii deemi siin jedhan. Kisii qofa nurraa dhaabii siin jedhan. Hin barbaadu daa'ima tantee haa fudhatanii. Hin dhageettame Oromoon beektame. Caaltu anaafsitu wal lola dhugaa dubbachuu irra. Amma booda gara laafummaan duraanii sun si Hin jiru kalaas. Na dhageeffadhu. Amma dhagaa ta'eera. Dhageeffadhu dhagaa taanaan alhamdulillah. Anuma anuma barbaadu sana. Maaliifi diinota kan kee diinota jallattuu akkanaa kana dhagaa yoo taate malee Isaaniif afaan nagaan ta'u. Dhagaa taanaan isaan si nyaataniituma akka biraa nu afeeraa jechuu malee uummata kana hin beekan. Hajjii yoo taateen beekta jallataa. Jallataa haga ammaa warra ofii iyyuu si iyyuu si hin barsiisne. Namitti sangitti immoo bada jara namaa leellee hattuu tana ta fuudhe taanillee guyyaa tokko warra isa hin barsiisne. Ani amma samaana kana isin barsiisa eenna kadhatani garuu nan dide. Akkuma inni dura dide ani illee dide. Alhamdulillah amma dhageeffadhu ani akka ati diddullee dhima quba qaba. Wanni dhufeefillee irra guddaa hadha ammoo namumatu dhaqinaan jedhee telefoonaan na cinqanii jennaan dhaqe. Namnillee dhaqinaan jedhe hajjiin illee na dhufe miila kiyya kana jala na jige. Nama tokkotti hin dubbatin dubbiin tun icciitiiti. Miila kiyya kana jigee abdii rabbumaan si qabe jedheeti qabattoo na fobbaafate. Irra tarkaanfadhuu kunoo yoo namummaa walii qabaanne kunoo jedheeti irra tarkaanfadhu jedhee qabattoo na fobbaafate. Darbee qabattoo irra tarkaanfadhu maal aboo? Ani maal Qabattoo qooyi mee dhaggeeffadhu maal aboo inni qabattoo na fobbaafattu? Sinoo maal? Caaltuu akkanarraa qabduuf akka mana hidhaa sanii waa'ee mana hidhaa sanii waan isin barbaaddan daa'imallee taanaan fuudhee si kennaa naan jedhee beekta. Fuudhee si kennaa natti hin kennin jedhee madaama ana dhalee. Ana dhalee natti hin kennin si kennaa dhahoo barbaannaan hadha si kennaa naan jedhe natti hin kennin jedhee. Maal arganii ija isaarraa akka jaartiin isaa jallattuun sun akka ergate naa galee jira. Akka muddamanii jiran argee jira. Yoo haadan qabaanne ni bitaa birrii jira. Haa of ajjeesanii yoo haadan qabaanne kanaan alatti karaa jaarsummaatiin namni tokko dhufee jennaan ani yoo danda'e maa akkama ofirraa ari'ee beektaa sisteema inni qabattuu naaf baasee naan bakka amee dhaqee anillee ergine caaltu qubaa yoo waliin qabuuti waan isin itti jirtu illee qubaan qabu miskiintittii san xayyib hajjiin akkana jedhee jira hiqadhaa san irraa dhaabee jedha jedhee sobee ofirraa ari'e sobeeti si galame. Malee osoo tanan boorraanii hidhaa kana atuu dhiiftee jennaan atillee isaa waliin. Ani otoo ati qofa abbaan koo dhufanii dhiisinaan jedhanii dhiisuu siin jedhee maamtu. Otuma du'ee iyyuu dhiisu. Kalaas alhamdulillah bakka walii iyyuu galle bara. Anillee jedhee bara. Anamma akkana sitti maa jira. Hidhaa hajjii fi jaartii hajjii qilee seensisuu kana haga daa'ima kan ta'e haga nu kadhanne kana hoodhaa dhageeffadhu ka hoodhuu rabbi jedhi amma osoo inni naan jedhe irraa fuudhe. Osoo na kadhatee miilatti hoo daa'ima hajjii jedheeti hajjimmaan kun daa'ima ofii kana fidee hoodhu kunooti jedhe irraa fuudhu. Akkitti irraa fuudhu kadhadhee jira, miila jala jigee jira, miila arraabee jira, akka namni salphatutti salphannee namaa gadi taanee gurbattii doofoo qasan gaanaa kadhannee jira. Namni funyaan qabee isa olii gad oofaa oole namitti sheexattitti ta'a namoonni beeku. Kanaaf caaltu intala namaa ta'e rabbiin si qabe. Intala namaa ta'e caaltuu diina keetiif garaan laafin yaaqii. Garaan laafa amma garaan laafu amma boo. Garaan laafi waliin hin kolfin sitti mee. Hin kolfan ittuun dubbatu. Akkasii yoo ani ila dhaqee anan dhallee waajjira poolisaa sanii dhaqee jira. Dhaqee waan godhu godhee jira. Gubbuulee nyaachisee jira. Akka itti murtaa'u qalbiin hin jiru amma booda akka itti murtaa'u mushidhamee torbe ba'u itti murtaa'u. Sanii mitennaan dhaabatanii miila lamaan isiin illee miilaan mataan harkaan lafa qabattee mataan hojjettee miilaan dhaabattee badii akkasii uummata afootti dhiifama nu gaafatanii yoo daa'ima kana as kaayaniitu balleessee hoo yoo jiran akkasii. Amma booda lamatti deebi'u. Dhaga'e dhaabadhu ta'uu miti yoo akkasii nu daa'ima kennan bakka seeraatti akkas ta'aniiti muddamanii waan kennan haati garuu manatti yoo nu fidan mana daa'ima kan ka'e ana amala hajjii ni beekan. Hajjii jechuun sheexana jechuudha. Amala isaa anatu beeka. Amma yoo fedhe akka na bira dhufe sanillee ammaa galee isitti gad-ciqa. Takka jedhe inni tole naa jedhee jira akkana kana daa'ima fuunee abdii kenninaa naga baanee jirra alhamdulillah atillee bakka gammattee boruu jedhaan isiidhaan. Kanaafuu ati daa'ima fuudhee yoo inni si kenne irraa fuudhi. Hadaraa amma si kenne. Amma yoo dhufee amma kana daa'ima fuudheera kun hoodhu daa'ima tante hoo caaltu hoo isin jedhu irraa fuudhi. Dura kadhadheen dadhabee maal jettaa malee naana too gaaf duraaniin si kadhadhuun diddee daa'ima amma kalaas abdii kennee jedhu. Nattaa kennu anillee ammoo irraa fuudhu. Daa'ima tana qabatee akka nama. Hoolaa foon hoolaa hatee gabaa keessa zoorsanii akkas yoo hajjiin zoorsin ana abbaan kee naan ajji. Atummaan ammoo naa jabaa. Ani waan ati naan jettan godhan. Annaa jabaa kan dhugaa dubbachuudhaan naan jedhee jira poolisichi. Asin durallee waan dogongora nu dalanne hunda isaanitti meecha. Nameessanii kan biraa dhiyeessuun dogongora. Mootummaan nagaan gadhiisa. Abbaan duuba jiru hundee gadhiisa. Yoo isin jalaa hafuu dhabaattan hundee jalaa nafuu hin jira. Wannan daa'ima immoo guddoo sin itti murteessa jechaadha. Kanaaf osoo itti murteessi inni waajjira poolisaa sanattuu ammaa daa'ima qabatee bita. Kadhatee! Ana abbaan kiyya yoo inni wannaan ta'in jechaadha. Kanaaf immoo kana jabaadhu sitti ni jira. Takka sanii lammaffaa ammoo hiriyoota kan ta'an waan keessa jiru hiriyoota jechuudha. Nama tokkottuun immoo ishiin illee manni akkatti na rakkisti bakka maasii ta'u kamsii ta'u wanni illee bishaan si affeeraa maasii. Laa sin affeerin laa beela. Anis akkasuma jedhani. Laa waan nyaattu dhabdaa. Daabboo gogaa shaayii wajjin nyaatu hunduutu. Wallaahi tuutu maal taate jaalladha. Laa nyaata takka nyaata. Yoo dhabdee siin jechuu barbaadeeta. Takka. Kumsii. Inni takka waggaa kanaa keessatti na affeerree akkamitti na affeertee yoo na shakkitee jiraatte godina. Haara foon isaa haa affeeranii. Maal isaa affeeranii? Kun ka foon isaa affeeran malee ka affeeranii miti. Hajjiilee nama gootee ila dhage caaltu. Yoo an namittii tana batii hubadhe caaltu. Yoo namittiin sheexantittiin anarra mana kiyyaan ariisanii mana kiyya qolfatanii manni isaanii ta'e qabeenya kiyya guutuu guutu. Anillee boruutti deema. Indeelta inshallah. Dhagaye anuu boruutti deema. Waan magartuunillee muddamtee akkana jirti. Amma dhagaye. Amma dubbiin isaanii dhumattee jirti. Ani waan har'a godhee dhufee sitti himu. Dubbiin dhumattee jirti atummaan na jalaa laala. Laafame an dhagaa akkanuma ta'e irratti jira. Nama waan shakkaa jiru hajjii yoo fedhe daa'ima kun oguu sii kenna hoodhu bakka akkanaa jirti jedhee birrii yookaan birrii wayii sii kennanii. Dhageeffatu bultii xiyyaatan ta'e kana ka diigaa jiru abdii haticha abdii sheekaa abdii saree sanii abdii duraa waliin jaalannu intaltanallee ammaa ari'aa ammaa hiikaa si dhageeffatu ammaa wama abdiin jedhe dhagayiniiti ani yafti nagaa waliin jiraanne siin jedhee sobee kophaas si galfatee harkas si galfatee waraqaa sin si harkaa fuudhee ka'ee deebi'ee miila ofiis siifate. Laa ani akkasuma godha abadan akkasuma. Kanaafuyyuu bakka hidhaa dhageeffatamu bakka hidhaa waan waa'ee hidhaa kanatti namni si gargaaru abdii miyoonni siin jedhu laa abdii waliin deemu jedha. Dura guyyaa meeqa na gaafatame abdiidhaan nan abdii miti eenyuma biraa qabda naan jennaan isa isin hin galchuuf maqaa isaanii illee dha'uun hin danda'uun jedhanii qofuma koo jiran jedheen akkasitti dhiise. Qofuma koo jira namni tokko na faana hin jiru rabbii malee jedhee. Namaa miti yaa caaltu kana saree yoo hajjiin yoo daa'ima kan ta'e dhiyeenya kanatti hin galchinamu. Galchinullee mushi dhossaa fi shishiine nama waamnee ittiin dibbii goone nyaachifnee obaafnee iriireedha yoo galchina malee shururreen dhageeffama shururreen shururuun daa'ima kan ta'e hin galchinu. An kanuma sitti himu wanni sitti himu dhufee abdiilee dhagee jira kadhadhee jira miila jala jigee jira duraa inni bultii xiyyaatti namni diigaa jiru namicha sanii abdii saree kanarraa dhaabadhu anumaa jaarsa kan kee badaa kana si wayya yoo inni jedhellee laa abdiin obboleessa kiyya mana hidhaa sanillee na waliin hidhanne namni mana hidhaa kissisanillee akka isinitti banu na godhe isaa miti ammataa kiyyaan deema jechuu qabda. Hin ta'u namni tokko na dura jiru kophaa kiyya jira jedhee. Mee kophaa isii jirti jedhee akka inni sirratti sirbu isii sareen sun sirra sirbitu haa sirbitu achi booda wallaala. Kanuma sitti muudhaa dhufeera. Kanuma icciitiidhaan qabadhu. Icciitiidhaan qabadhu miila jala si jiguu miti. Yoo miila kan kee hajii si arraabe jaarsummaan hajii bira hin jirtu. Kanuma sitti muu dhufe akka dhufe nama tokkotti ni. Nama tokkotti ni galata. Yalla nagatti kanumaaf si dhufe. Seenee buna si danfisa. Laa maa seenaa. Hin jiran mee isaan? Isaan hin jiran. Hin jiran hin beekan. Eenyu wannaalee jechuu barbaadeeti. Eenyu shakkee jiran mudattii hiriyyattii dandeetti san. Eenyu natti hin kaa'u qaasii afaan nama deemu. Ishiin hin dubbattu. Laa ila laa ila laa badii damtee badii badii badii. Abboo caaltu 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 caaltu. Ishiin wanti beektu tokko hin jiru. Dhageeffadhu an waan sirraa jibbu keessaa sitti maan caaltu. Dhugaa dubbadhani waan sirraa jibbu keessaa sitti maan. Ati miskiina namaa yaadda akkuma ofii nama qulqulluu taate nama hundaa qulqulluu seeta. Badiin kan ta'e guddaan tanu. Badii irraan qabdu barata. Durallee badii biraan qabdu, hadhallee badii biraan qabdu, gara fuulduraallee badiin tan ta'e maali? Ofii qulqulluudha. Nama hundaa qulqulluu gooteetuma. Akkasuma. Wata kan beektu bareeddiyittiin tiyya sun jetti. Waan nu nyaanne nu dhunne yoo aneefati wal argine guutuu ati bara abdiin hadha wal argee jira akkana akkanatti akkana naan jedhe deengadhatiin abdiin haa galatoomu hin jenneen ati isiidhaan jette moo jette. Jedheen. Maaliif eessaa dhaga'ee aan dubbii taate? Abdiin haa galatoomu wanni inni naa godhe haadha abbaan kiyyaa naan goone osoo danda'e osoo biyya jiraadhe hoolaa yookaan sangaa itti qalaa fi kabaja isaatiif jette moo jette. Jedhe garuu. Isheen tuna hime kan si tuna hime. Sitti hime. Si tuna hime jedhe. Laala si hime. Hiriyyittiin tantee sun eeggadhu sitti hime. Nama namni caattu rabbi jedhe obboleettii teetu nama. Abdii argitee hin argine. Waa'ee daa'imaa maalirra jirtan homaa irratti hin jiru jedhii. Dhiisnee jirra jedhii. Dhiisnee jira jedhii afaanii dhiisnee jira jedhii harkaa waan goonuun goona. Yoo hajjii saree ittiin qalee ani ilma namaatii miti. Ani garaa laafullee jechaadha. Hillikii namni na godhe hin baamanii hin dhiisu. Namni mana kanaa na baasisiise. Osoo inni namitti jallattuu fiduu dhabaate. Namitti jallattuu tana inni fiduu dhabaate amma na kanaa godhe. Gochi kun hunduu sababuma isaati. Qabeenya kan kee dhabdee, daa'ima kan kee dhabdee, hadhallee si waliin sirban, hadhallee si waliin nyaatan, hadhallee si affeeran. Waa caaltuu karaa qaroomina asitti hin jiru. Galatooma ishee bakka osoo mana seenan deemtaare. Yaa maal mana seenan kee akkaan dhufee as naannoo kana. Nama tokko tuni mana. Yallaa achi.